Nagaan dursuu boonsa. Nagaa maaltu jira? Gurbaan kee bilbila ta'e akka qabame hin dhageenye? Maal? Akkamitti waan goone tokko godheera jettee amantaati? Namooteera. Beessa godhee na injifateera. Maal ati dhiira miti? Maaf maqaa dhiiraa balleessita? Dhiirummaa koos akkasitti mul'isu barbaadde? Abbaa koos akkasi dhiisi. Anis qoosaan jiru. Aan odeessaa miti. Natti himuu dhuftee ta natti himta taanaan natti himi natti himtu taanaan immoo sitti himeera. Natti himi maalidha? Aan oduu fideen dhufne moo isa ati didaani ani kana booda gara tarkaanfittiin gala jettee isa murteessite hoo kanaan dura dhageessaniittu kana caala maaliin Maal tarkaanfatti? Maali tarkaanfii ishee egaa? Eessattan tarkaanfadhaa jetti? Garuu immoo yoo deemte isa deemtu. Durba miniiti mootummaa darbee dhufanii deemee dhufa. Adeemtu durba minii chiikii kan biraa bakka bu'a. Akkas taanaan maaltu akkanas godha ree? Callisiteen teessu? Ani kan na aarseen akkamitti lafa taa'u dhiiste deemtiidha. Du'uun ishee hin hafu kanaafuu gadduuf hin sirra hin jiru. Naaf bilbili. Hiree kee of laadhu. Hiree hiree kee jiraadhu. Hiree hiree kee rakkadhu. Hiree. Wali wajjin taane jaalalli fiinine firisatu hin argine deebinee facaane. Hiree keenya takka qoodannee fuudhannee ofii dadhabneetu alagaadhaaf laannee. Akkam jirtu nagaa keessani? Nagaa maal jiru? Barattoonni wayii as dhufanii turanii laata? Barattoota akkamii? Jechuun barattoota hedduutu as dhufaa oola. Barattoota bilbilina jalaa hatamee jiranii wal himatan sana. Okay. Barataa isa dallaa keessatti bilbilaatedha? Akkasuma jedhanii dhufanii. Jedhanii otoo hin ta'in sirrumatti hate. Lakki lakki qabuun hin hatu. Maal jettee? Inni iyyuu hateera jedhee amaneera. Ati nan itti sobdaafi? Lakki soba miti kun barsiisaa. Inni yerootti waan akkasii hojjetu hin qabu waan ta'eef jedhee. Kana irratti immoo waan jiru wallaaleetti kan inni amane malee qabuun nama akkasii miti. Yeroo na gaddisuu hin dandeessaa? Kan ofiisaa amanee hateera jedheetu dubbate ati immoo asitti hin hanni naan jettaa? Amma sirra deebi'een isinitti masuma dhugumaan isinitti himaa jira. Waan hundumaa caalaa immoo iccitii isaan irratti wal lolan kan sirriitti beeku anadha. Sababii kanaaf jedheen qabuun nama akkasii miti. Ilaa amma wanti dabalamus wanti sirratus hin jiraatu. Maaloo maaliif al tokko waamtanii naaf tursiistan? Utuu waamnee hin hanne jedhee innis na jechaadha. Akkam akkamitti yaadda? Amma maal gochuun qabaree maal wayya? Barsiisaa inni aariitiin akkas jedhe malee inni nama hatu miti. Jaba anaan moo anaan dhugaatii dhugdaa araada qabda naan jettinaan wayyoo wayyoo anaan lafan taa'atu dubartiin dhiiste sokkitinaan wayyoo wayyoo. Shubaa maaf dhugda siin hin jenne bar. Erga dhugdee na dhoksuuf maaf barbaachiseedha yaadni ishii. Akkam akkamidha dubbiin kuni? Anarra amala ishee situ beekamoo? Akkamidha moo anarra situ isheettaana? Akkamidha yaadni kee naan galle naafoo? Ifa naa godhe beeku. Ittaanuun maal godhaa? Bira teessee erga ishiin hubanne keessa seentellee ishiin hubattu. Erga akkas ta'e ati maaliif falmaa dhimma dubartootaa hin taaneeti? Osoo kan akka keetii kun soba dhiisee isaaniif falmuu maal barbaachisa? Jabaa akkamidha yaadni kee kuni? Anatti orma ta'e artaam, natti diina ta'e artaam obboleessa keetti, jaraaf fira ta'e artaamati. Yaadni kee akkamidha? Namni waliif galuu dadhabe waliif diina yoo jechuu barbaadde malee ana kan na aarsu mee isa ati ishiif jecha meedaaliyaa dhabuuf turte sanadha. Madaaliyaa maali? Maalat yeroo darbe ishii wajjin bashannanuu fi barnoota irraa fagaattee meedaaliyaa dhabuuf hin turre? Jabaa kana booddee waan barbaade ta'eera, shubaan kana booddee intalas dhabeera, jettee akka barbaadde muudii itti qabattee itti naannessiteema. Lakki lakki lakki. Ani yoomumaa muudii sitti hin qabadhu. Ati garuu akka muudii ofitti qabachaa jirtu bari. Akka malee muudii ofitti qabachaa jirta ati. Kana beekuu qabda. Kun bara dhumaadha. Kuni mallattooma bara dhumaadha. Dubartiin dhiira lafa inni taa'u dhiiste sokkite jechuun waan biraan qabu kun mallattooma bara dhumaadha kun bara dhumaa keera. Yaada didaa maal har'a eessaa baateen jedhee. Yaa abbaa lammii gara keessan dhufaan jiraan bartasaa walitti dhufne malee. Maal nagaa miti moo maal taate giiftii? Nagaa maaltu jira jettaniitu yaa abbaa lammii koo nagaa maaltu jira? Ollaadhuma koof jecha bahee galuu hin dandeenye. Dubartiin abaaramtu sanatu ba'umsaaf galuu sana dhawwite. Na rakkiste kunoo na miidhaa jirti maalan godha? Mee gaayyo mee hin ilaalla. Irratti mari'an waan hundaafuu rakkoon tokko illee hin jiru. Mee gara seeratiin hordofnaa dhadhidaa kiyya. Isinumti immoo rakkoo tokko qabdu. Yennaan ani balleessu daftanii hoggasuma lakki dhiisi dhiisi araara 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 jettu. Yeroon ani miidhamu immoo dubbii duuba duubatti qabattu. Maal jechuun rakkadheetan isin tadeemaa jiraan bara. Mee gaayyo akkas taanaan ammas araaruun wayya araaraan isinii dubbadhuure araara wayya araaraan jibbeen. Anis isuman barbaachan dhufeen bara. Amma isheen tole jetti. Dubartiinti kun tole jetteettaniitu. Maali maali haadha dida situ miidhe moo maaliif araara tole hin jennetteeti? Anaan na miidhuuf jetteetu bara. Anaan na miidhuuf jetteetu. Ispoortii moo maal jetteetu kunoo balbala koo irratti kudhan gaggala galaana irratti shaakalti. Anaan na reebsisuuf na tumsiisuuf akkamitti tole isiniin jetti. Kanaafidhaan bar kan inni jaarsummaa jedhe tan isinitti dhufe. Ispoortii si rukutuudhaa immoo? Na dhungachuu fiiree? Na dhungachuu fiiree kan isheen balbala koo irratti dhuftee ispoortii hojjettu kunoo halkanii guyyaa balbala koo irratti shaakalaa jirti. Balbaluma koo irratti utaalaa jirti na reebsisuuf hambira maal gochuu fedharee? Ilaa amma ragaan jira. Innis immoo amaneera. Utuu hin goone jedheeyyuu kana booddee wanti godhamu hin jiru. Tole maal na gargaaruu dandeessu ree? Maalan si gargaara jetteeti? Garuu ati maali isaati? An obboleettii isaati. Kan isa kamii? Jechuun kan himataa moo kan himatama? Kan qabu. Maal ati obboleettii taanaan immoo maaliif wal lolu ree? Jechuun ati kamiif obboleettii sirriidha? Lamaan isaaniifuu. Lamaan isaaniifuu obboleettii eega taate isaan lamaanis obbolaadha jechuudha. Lamaan keessaa tokko filattee ta'a malee. Maal ammoo maal na gargaaruu dandeessu? Jechuun seerri yoo ilaale immoo maal adabsiisuu danda'a? Yoo xiqqaate dallaa kana keessatti barataan qabeenya walii hatee jennaan waggaa 1 hanga waggaa 2 barumsa irraa adabamee qalbii isaa jijjiirratee deebi'e jechuudha. Gonkumaa kun waan ta'uu hin dandeenye nu barsiisa. Akkamittiin namni namni tokko hateera jedhamee waggaa amma kana barumsa irraa cituu danda'a? Ana miti seeratu raawwata. Seerris kana sirreessuu qaba kaa. Edaa sirriitti wal fixuu jarri. Dubbiin dubbii qofa otoo hin ta'in dubbii sim kaardiiti edaa. Ilaayu ilaa haadha didaa kiyya amma isin araarsaati. Anis waan jiru hundumaa dubbadhee ishiidhanis atis araara buusa araarama. Yaa abbaa lammii Isheen ispoortii kana shaakaluu hin dhiistu taanaan waa'ee ispoortii kana haasa'uu hin dhiistu taanaan ishee wajjin hin araaramu. Otoo mormi koo asitti na cite hin araaramu. Hin araaramu. Ishiin illee ispoortii kana dhiiftu. Mee waan hundaafuu gaanii duukaa bu'ee taniin waan jiru walumaan irratti haasofna kaadha didaa koo. Isan dhaabdu taanaani egaa anis ishee wajjin araaramuuf qophii miti. Anis hin araaramu akkas taanaan isa dhugaan siniin jedha. Ilaayyoo haadha didaa kee. Egaayyi atis waan jaarsi siin jedheen waan dhugaan sirratti argame wanti dhiistu jira. Ishiinis akkasuma wanti dhiistu jira. Kanaafuu kana booda lolli jedhamu haa dhaabbatuuti araara buusaa nageenya wajjin jiraanna. Yee abbaa lammii. Amma haadhuma shubaatu waan dhiisu qabaan jedhee ani mun isin gaafadhu waanuma maal waan dhiistu maal qabdi isheen? Isheen maal qabdi? Isheen anumaan miidhuuf ba'umsaaf gala nan dhawwaa jirti malee isheen maal dhiisti? Isheen si miitu maaliif si miiti? Akka ishiin si miine kanaaf dubbanna mitiiree kanaaf araara barbaanne mitiiree maal taate haadha didaati maal taate? Anaan na reebsisuuf jettee miti dargaggeessa ispoortii natti bitteetu natti shaakalsiisaa jirtu. Isheen na dhiisa? Isas karaa waaqaas ta'e karaa jaarsaas ta'e yoo dhuguma ishiin karaa goote sirraa dhoowwina sirraa dhorkinas hin adabamtis dhugaa dubbachuudhaaf. Maal haadha didaa? Ela isheen hin dhiistu taanaani anis egaa ela isa isheen dargaggeessa bittee ispoortii shaakalsiistu kana anis gadi ba'eeta shaakala. Isheenis hin dhiistu anis hin dhiistu. Akkana taanaan jarana araara maaliif jira? Ishiin achi akkasitti rommiti. Ati asii akkanatti rommiti. Yoo walii dhagaan malee jarana yoo akkamitti araarri bu'ame? Diddee kadhadhe eddan kadhadhe didde anis egaa qal'aan keessa migireedhani anis humna kootiin nan ka'a. Jarana maal? Anis nan shaakala ispoortii isa isheen jettee itti akkas dhaadattu kana anis nan shaakala. Ilaa maal? Nagaadha? Nagaa kenna. Fayyaa keetii? Jirtaa? Manni haadha jimaa qabattee jirtu sirkatti qaqallattee? Jimaan kun bari yeroo qaba. Sa'a 24 waanuma qabaanus ni fakkaata. Yeroo baay'ee gaafa dhufu garuu jimaa makee qabattee moo afattee as taa'aa oltoo baay'ee isaa. Lakki jimaanis yeroo qaba. Okay. Har'a gara kuteessi taate akkana boonsitu baay'ee namana. Itti yaaddee fixattee waan dhufte nutti fakkaata. Lubbuu namaa baasuun waan gammachuudhaan dalagamu sitti fakkaata. Ati immoo gowwaan ta'in magaalaa kana keessa gamoon baay'eensa waan harka qulqulluudhaan ijaarame sitti fakkaata. Baay'eensa waliin dhaanii hatanii tuban kan achi ga'an. Namni qulqulluun tokko iyyuu hin jiru. Gowwaan ta'in jireenya kee jijjiirati. Gowwaan ta'in dhugaa sitti meeran. Ati akka isaanii akka dalageetii dureessa ta'inaa jechuu jirta moo? Sirriitti na hubateetta. Kanaaf nama addaatti siin jedhe. Waan hundaafuu itti yaadeen jira. Garuu waan ati beekuu qabdu iccitii isa jedhamu sana. Oo waa'ee iccitii na gaafattaayi. Kana koo waan tokko rakkoon hin jiru. Anaaf si duwwaa beeka. Waan tokko immoo shakkii malee sitti himu wanta kana marsitee narratti waan tokko fiduuf yaadde taanaan wal qabanne qilleensee. Oo homaa waan tokko hin yaadiin. Ani kaayyoon koo siinii si miidhoo otoo hin ta'in urjii lafa kanarraa balleessu. Kaayyoon koo sana malee waa'ee kee miti. Kanaaf waan tokko yaaddoon sirra hin jiru. Edda isheen diddee anis siree koo irra ciiseen du'aare. Anis immoo gadi beektan ofirraa faccifadha malee nan du'a. Nan du'aare. Hamaan kee haa du'u. Hamaan keessan lachuutu haa du'u jarana. Atis hamtuu ishii miti ishiinis hamtuu kee miti laa. Diddee gaa. Edda isheen diddee anis beeka gaa waan hin godhu. Isuma isheen dhaadattu kan anis nan dhaadadha. Lakki hin araaramtu. Hin araaramtu maa rakkinni hin jiru koottu hin gaggeessa. Hiinu nagaa haadhuma buusuu. Maal nan du'a moori kadhadhe. Hello harmee koo, haadha koo, hayyoo koo, maam sitti xiqqaata kun arfanuu siif hin malaa. Akkam ilma koo. Suufii kee bitattee binaa bareeddeetta miti. Kun eebba keeti siif malaa kun hunduu. Harmee gaa'onii eebbaa kana iyyuu si tuffachuu mala. Anaaf hin malu si tuffachuu mala. Baay'ee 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 tokko naaf galatoomi. Mandaraa diinni itti na qaanessuudhaa fi karoorfate keessatti ol na kaafte. Gulantaa koo dabalte shuumaa koo naa jiraadha. Utuu ati hin jiraanne as goonu waan hin yaadamu mini harme. Kun hunduu galata keedha. Ee shuumaa koo gammachuun kee gammachuu kooti. Gammachuun keenya ee gammachuu ollaa keenyaa ta'ee akka isaaniin taanu shuumaa si. Kanaaf karaa biraa immoo garaa diina koo gubaa jirta miti. Ilaa harme ati kana booda waan baay'ee irraa of eeggachuu qabda. Ollaa waliin illee nagaan jiraachuu qabda. Nagaadhaan nagaadhaan jiraachuu qabda harme. Anoo ollaa koo hundumaa wajjinuu nagaadha. Mormituu tokkorraan kanaaf hundumtuu na wajjin nagaadha. Dhugaadha kun. Isheen iyyuu immoo gaafas eebba kee argiteetu maraattee deebiti. Jechuun koo harme ani akka yaada kootti waa'ee jibbaa namaa yaaduu hin qabdu ati. Jaalala siif wayya sumaafu jaalala wayya harme jaalala wayya immoo. Maali harme ati gammaduufi ollaan kee gadduu hin qabu. Harme ati nyaachuudhaaf ollaan kee beela'uu hin qabu. Jaalala wayya jaalala wayya harme jaalala wayya. Maal yaaddeeti? Karoorri kee maal ture natti? Karoora maalii? Karoora maalii? Dubbii koo dalga haqaaqsuu dhiisiti sirriitti deebinaa kenna. Waa'ee maalii haasaa hartaa? Waa'ee eenyu akka haasaa hartu naa galaan jiru? Waa'ee qaboon sitti maa jira? Waa'ee qaboo. Qaboo irratti maaliif yakka raawwatte? Maal si godheeti? Na dhageessaa? Qaboo irratti yakka raawwatte naan jettee? Ana moo isatu yakka raawwate? Eeyyoo akka ta'e adda baafatteettaa dura? Akkasii maaluuf? Keessan baanee amma xiqqooma isheen qaanuftu xiqqooma ishee. Maal si godhe mucaa nagaa irratti dabaa akkasii kan raawwattuuf? Attamattam na gorsuu barbaadda mooti? Si ani samee lakki isa si jibbu jaalladhu isa jedhu sana hin fudhadhu. Utuu isheen immoo du'a koo hawwituuni cidha ishee hawwaan. Utuu isheen immoo ilkaan yaaftee na ciniinuuf natti fiidduuni na dhungachuuf jedhee immoo haasaa hin gowwamu. Inni naaf galu deemini harme inni sanan beekaan garuu warreebuun gaarii mini warreebuun wayyu. Lakkii baaku anoo ishee reebuudhaaf karoora hin qabu lakki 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 si anoo harka kootti sababii taateetu guyyaa cidha keetii immoo harkatti badduu baate mana hidhaatti akkan dabarsu na gochuu barbaaddi. Kanaaf qaamaan wal loluurraa of eeggadhu ka. Sammuudhaan malee qaamaan loluure takkaa takkaa ani waan akkasiitti hin hirmaadhu. Harme akkas ta'an namatti tola. Okay. Har'a ishee kana si qabadee dhufeera. Maal inni kun? Gatii dadhabbii keetii dhagaa. Akkati hamilee godhattee waan gaarii hojjettee na boonsituuf. Kana booda jecha koo dhageessa. Inni kun kan itti yaade fi kan tole siin jedhe qofaaf. Nan beeka. Isaan hafe garuu itti yaadi. Rakkoon hin jiru waa'ee qarshii fi yaaddeen gaafa hojii kee fixxu haga barbaadde sii kennuu danda'a qarshii. Ayi. Dhugaa har'a baay'ee na gammachiisteetta. Gara kuteessa ta'uu keef jechuudha. Dirree kana keessa tokko nu naannessitu? Naanna'uu feete? Ayi. Kanarraan kana fedhi nagaa kee dhaarme. Waanuma tokko rakkoon hin jiru. Eebbi kee qofti akkuma inni dhufe milkaa'uun barbaadan. Naa jiraadhu harmee koo tokkittii koo. Sitti xiqqaata kun immoo. Naa jabaadhu garbicha koo tokkicha koo ani si malee homaa hin qabu. Gammachuun koo suma duwwaadha. Jedhi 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 boodan bilbila. Bokkaa tokkotu roobaa jira. Nagaan naaf ooli. Galatoomi harme. Haaya. Atumti natti hin lakkaa'in. Kanatti lakkooftee naan. Hattuudhaaf falmuu keeti ka. Naa falme dhiisee ergate natti fakkaati. Baay'ee falmaa fi hirta. Utuu na ergates waan itti qaanoo tokko hin qabu. Ittiin boona malee. Siin garuu yaadatta yeroo hundumaa kana dhiphisteetti waan ooltuuf jedhee guyyaa tokko sitti gammadee hin beeku. Guyyaa tokko iyyuu. Hatuun baay'ee si boonsaa jechuudha. Hanna jettee sanuu kan kee ati moo? Qaboon beektu ati utuu lafa argate iyyuu fuudhee abbaasaaf kenna. Baay'ee falmaa fiirta. Waaw baay'ee haasofte. Nama ajaa'ibda baay'ee. Abukaattoodhuma isaa taateen. Kan si ajaa'ibu immoo falmuun kee kun akkasitti itti cimsa malee wanni itti laaffise tokko illee hin jiru. Hammeenya raawwachuun mo'umsa sitti hin fakkaatin. Waan moote sitti hin fakkaatin kun salphinadha. Obboleessa kee barumsaaf dhufe obboleessa kee kaayyoo qabu ofii isaatii jooree baratu irratti dabaa akkasii raawwachuun kee salphina akka ta'e hin irraanfatin. Barumsarraa akka citu gochuun kufaasii kee argisiisa. Xinneenyummaa kee argisiisa. An kana qofa sitti himuudhaaf hin dhufe. Inni irraanfatin kana. Waaw. Haasofteetta. Na dhageessaa? Boroo ofii keetii sossobdee too'ee na dubbista beeki. Ofii dhuftee na kadhatta. Hello? Ani ilma eenyu akka ta'e na barteeti? An kan kee beekuuf maaltu na dirqamsiisa ree? Sin beekne. Yaa sin beeku. Namatti beektu miti urji. Lattuudha miti? Namatti beektu miti siin jedhe bara urji. Lattuun jaallatta miti? Isheenis si jaallatti. Maaliif waliin jaallatte? Ati immoo urji. Kana yeroo meeqa irra deddeebi'ee sitti hime? Namni an jaalladhu takka si eenyuun sin jijjiiru. Waan fedhan yoo jedhan gurra namaan kennu siin hin jenne. Miti urji. Kanaaf irra deddeebitee waan akkanaa na ta'e. Waan akkanaa deddeebitee. Qabeenyi horattan akka hin jirre ta'us nuti isin cinaa jirra. Hamtuu nurraa haa qabu malee lubbuunis qabeenyis balaan yoo isa mudate saffisaan isin dhaqqabna. Gaddaa fi rifaatu yaaddoo keessanis gammachuutti jijjiiruuf yoomiyyuu qophiidha. Nu wajjin yommuu hojjettan inni bade bakka bu'a, inni barbadaa'e ni ijaarama. Fuulli gaddaa bakka dhabee gammachuun dhaalama. Miira gammachuu duraatti isin deebifna. Ayyaana gaarii. Inshuraansii Awaash. Oromiyaa addunyaatti beeksisuun ergama isaa kan ta'e Komishiniin Tuurizimii Oromiyaa bakkeewwan hawwatoof godambaalee Oromiyaa keessa jiraniif wabii ni dhaabbata. Kunuunsee haaromsuun ammoo wixinee isaa keessaa isa hangafa. Bahaa hanga lixaatti, kaabaa hanga kibbaatti. Bakkeewwan faaya miidhaginaa uumamaan badhaatu Oromiyaan bal'oodha hundumaaf kan taatu. Komishinii Turizimii Oromiyaa. Oromiyaa daawwadhaa.